afuura qulqulluu waaqa tokko amen. Hordoftoonni keenya, hordoftoonni ididiyaa yuutuubiidhaa biyya keessas ta'e biyya alaa teessanii kan nu hordofaatti jirtan akkam jirtu fayyaa keessanii. Galata waaqayyoo an nagaa kootii fayyaa kootii. Har'aa egaa keessummaa ajaa'ibaa tokko qabadheetan gara keessanitti dhufeetiin jira. Egaa gara keessummaa keenyaatti eenyudha keessummaan kun jettanii tarii of gaafachaatti jirtu abbaasaa isin biraan egaa gara keessummaa keenyaatti otoo hin darbiin egaa an barsiisaa faarfataa qixxeessaa yaadataati. Kan isin hordofaatti jirtan hordoftoonni keenya biyya alaaf biyya keessa teessanii kan nu daawwataatti jirtan kun yididiyaa yuutuubiidha. Yididiyaa yuutuubiidhaatiif keessummaa kan taatan gara gola yididiyaa yuutuubiitti ol seenuudhaatiin sabiskiraayib gochuudhaatiin gara maatii yididiyaatti akka dabalamtan maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Keessummaan kun keessummaa ajaa'ibaa kan ta'e nama hundumaa bara kiristaanota hunda biratti kan beekamee jiru nan beeka. Isin hundumti keessan akkasin jaallattan akkasin kabajjan egaa toora miidiyaa feesbuukii akkasuma telegiraama waatsaappii kanneen kana fakkaataniin egaa ni beektu nama kana. Namni kun eenyudha isa jedhuudhaatiif kunuutti. Egaa hordoftoota keenya kunoo akkuma argaatti jirtan keessummaan kabajaa kiyya har'aa keessummaa Abrahaam ta'uutiin gara yididiyaa yuutuubiitti kan dhufe kabajamaa obboleessa keenya faarfataa Firaa'ol Tashoomeeti jechaadha. Egaa faarfataa keenya namni hin beekne jira jedheetiin hin yaadu jechaadha. Hundumti keessan iyyuu ni beektu. Duraan dursuudhaatiin faarfataa keenyaa Firaa'ol Bagaa nagaadhaan gara yididiyaa yuutuubiitti nagaadhaan baga dhufte. Tole galatoomi. Baga nagaan egdee barsiisaa faarfataa qixxeessaa yaadata. Akkasumallee toora karaa yididiyaa yuutuubiin nama daawwachaa jirtan baga nagaan egdanii isiniin jedha. Ishi tolee egaa wantoota tokko tokko wal gaggaafachuudhaatiin hordoftoonni keenya hordoftoonni ididaa yuutuubiin biyya keessas ta'e biyya alaa ta'anii kan nu hordofaatti jiran jechaadha. Egaa faarfataa Firaa'ol Tashoomee faaruun ittiin isaan beekan faaruu gurra amantootaa bira ga'ee jiru hedduun isaanii kan dhaggeeffatanii jiran keessaati. Faaruu ati yeroo jalqabaatiif hojjette keessaati. Faaruu akka ajaa'ibaatti amantoota biratti beekamee jiru ija keenya ati Maariyaam kan jedhudha. Egaa dhaggeeffattoota keenya ija keenya ati Maariyaam siinnu jalaa hin tuqiini jedheeti obboleessi keenya afaan ittiin naannoon isaa dhaga'aniin uummata tajaajilaatiin ture ammas tajaajilaatti tura jira. Gara fuulduraattis egaa wanta wajjin haasofnutu jira waa'ee tajaajilaa irratti ilaalchisuudhaan jechaadha. Kanaaf egaa amma egaa faaruun kun kamilaataa jettanii akkasin gaaffii isinitti hin taanedhaa fi mee obboleessi keenya faaruu kan amantoota hundumaa biratti beekamee jiru faaruu isaa kana haga tokko mee nu yaadachiisa kallattii maammee gara isaatti. Tole egaa galatoomi barsiisaa keenya faaruun keenya sadigee duraan keessaa hojjeta keessaa sadigeessaa tokko akkuma ati jette egaa tokko isin hin dhageessisa egaa. Ija keenyaati Maariyaam siinnu jalaan tuqiin ijoolleen tawaayidoon jaalannaa siinii seeni mana keenyaa too eebba keenyaa waaqayyoon waan deesseeffati haadha keenyaa ija keenyaati Maariyaam siinnu jalaan tuqiin ijoolleen tawaayidoon jaalannaa siinii seeni mana keenyaa too eebba keenyaa waaqayyoon waan deesseeffati haadha keenyaa erenaa namoota dorsitee kan beektu
salbi fula nama kanama fulchitu dadi nu machuni debate dokimas atika dakhejin gote tadadichas e jakenyat maram sinno jalantukin e jollen thawai don jalana jini se ni mana kenya to e bakenya wa gayon wande se badia da kenya e gudda galatomi ba faru kana kante wa gayo makansa kan galate fami kan fatenu fato farfata kenya farfata fraol tashoma gudda galatomi wa gayo sagale jirenya siya dagesisu ega ordoftoni kenya biya kesaste biya alate sani kan no ordofati jirtani ga kun tora ididia youtube iti an kan isini ojinin juru farfata barsisa kitesa yadatati kesumman kiya kesumman abram arraqaba degara kesanit dufe kun farfata fran ol tashomati ega gara farfata kenyatin isindebisa farfata franon ega amma kanan dura faru kana hojjette faru eddu la kana to hojjette duran faru sadi hojjette tinjirta amanto te barasge ejere jechada kanaf farun ati hojjette suniga amanto te barage ejera garu faru sana ammas debite amanto ni heddu ni sani jallatani wanjirani daf klippi satin yokis video satin hojjette gara gabatti yokis amanto te baran gaudatif koppe irra da kanete turte kanaf akkamida halli faru sana mali rajifta kan jedu dagefatto da kenyatif wa murasa akkaibsitu tole galete universita kenya akuman bekawu dura faru anu jedde geisa faru sadino jedde sana isa angka sana geisa faru sumbaye jalatame sumbuda namun gargararji kara toro video facebook ikoti kojettu gankana dai naga facha toroni asuman kakum sanata ani kosum boda gara klipi jucu satte jene klipi sana vcd sa kojette amakno to moret tinjira ga iro do mandi ottine ga ideni ga difamu chata fe kara youtube tinga difamu kokocha imamu chata fe wala dumera chumar bade eshitole galatomi ega daggeffattoni kenya faru kanan dura hojjete jiru farfata kenya ga daggeessani jirtu sagaleesa amma mokkumanni dubbate klippin isa kun warabame tumarame jira kanaf tora facebook isaatin jechaada ordoftani guya isa nibeesi sawante latif achumarratin youtube irratti gaddifamu sanallatin akka hordoftani isinin jechun barbada ega inni kan brani ammas tayajillisa sanarratti kan dabate tuntani obolesikenya farfata fra ol tashoma jechara ammas faru hara gara amantotatin gaudatif kopeisa tumuretin jira kanafiyu me wae faru hara kanada malirra jira maadu jite jira gara kenyatti nukakafsisu datif hagam isa fudata kanjeru me gafisa debi sumarrati egna kallattiman gara satti chegala tomi faruni kumandro jide klippi sai ga gaddifa meni asan kana safaru ara kana moja kana jafaru jaw jechu dande injira farun ja kun la undi sayu tumura mira amma gaddifa mo cha ta simbra go cha to ve sumbodes a gaddifa mo buya ti gaddifa mo la leto su ga klippi su ga gaddifa me boda aka gaddifa mo dibona sumbodes mo klippi jere to jechu da fere ya dan ka boyo ka yo nagar gare sesen sesen selle baro kana manu na nebra da gei sisi na je chat jirto kara geisa kara tur bil facebook ko di ata uti ga guya no ma wa ke ye de ngi fa ma nu han de jero on de sayu to mura mi tu jira baro ni ara ko ni ne chat eshi to se galatomi
Ega ordoftota keenya faaru faarfata fira ol tashoma daga abdi dhuman isa eegganna haa ta'uuti faarfata keenya ega dhaggeeffattoonni keenya yookiis ordoftoonni ididiyaa yuutuubiidha biyya keessas ta'ee biyya alaa ta'anii kan hordofaatti jiran egaa haga faaruun haaraa ati hojjette kun haga gadhiifamutti egaa mee hordoftoota yididaa yuutuubiidha kan hordofaatti jiraniitiin faaruu hojjette kana keessaati mee gurra akka nu buustu kabajaan si gaafadha. Tolega barsiisaa keenya egaa hojjettiin hawaasisuuf deemtu haa ta'uuti egaa eega jettanii ajajamaa dhagaabbata keenyarraa baranne onna ta'edhaaf. Faaruun hojjette keessa jiran keessa faaruu tokko sin dhageessisa. Faaruu abbaa keenya qulqulluu Takilaa Yohaannisiin sin dhageessisa. Nu akka hin waliin haa ta'u. Badhaasa biyya keenya jabaa mootii nageenya Takila Hayimaanot si waamneerra nuuf kaaddo waaqa keenya. Badhaasa biyya keenya jabaa mootii nageenya Takila Hayimaanot si waamneerra nuuf kaaddo waaqa keenya. Rakkannoon amantaa keenyaan mogolee jabaanne dandaati tolchite raayi mallee kannootas geenye boris jabinaaf kadhannaa keen ni tarkaanfannaa sitoonuuf jiraasiin qabanne maal sodaannaa. Badhaasa biyya keenya jabaa mootii nageenya Takila Hayimaanot si waamneerra nuuf kaaddo waaqa keenya. Amen. Eebbi abbaa keenyaa qulqullicha Takila Hayimaanotii hunda keenyarraa olee kan bulee nuuf haa ta'u waaqayyo sagalee jireenyaa si haa dhageessisu mootummaa waaqayyo si haa dhaalchisu. Egaa faaruu ajaa'ibaati. Faaruu baay'ee namatti toludha. Faaruu kana egaa aganni ba'ee gara keenya gara amantoota kiristaanotaa qaqqabutti egaa abdii guddaadhaanidha kan nuti eeggannu. Egaa hordoftoonni keenya faaruu faarfataan keenya Firaa'ol Tashoomaa kan hojjetee jiru jechaadha. Akkuma kunoo suura isaa argaatte jirtan kana jechaadha. Poostara isaa kan akkuma viidiyoo irratti ilaalaatti jirtan haala kanaatiin toora feesbuukii irrattis gadhiifameeti kan inni jiru kanaan dura agartaniitti jechaadha. Kanaaf egaa faaruu baay'ee namatti tolu faaruu hedduunsaa egaa hojjetameetiin jira. Faaruu kana egaa yeroo dhiyootti nu biraatiin ga'u mata dureen faaruu isaanii haadha gooftaati kan jedhu wangeela Lukaas boqonnaa 1:43 irratti kan barraa'e mata duree godhataniiti poosterri isaanii mata dureen isaa jechaadha. Egaa kanaatiif amma gara faarfata keenyaatti hin deebi'a. Egaa faarfata Firaa'ol sa'aatii kanatti yookiis yeroo kanatti hojii gaggaarii ta'ee hojjechuudhaan haga ammaatti kan irratti argamtu. Kanaaf amma sagantaa keenya gara goola buutti dhufaatti wanta jirruudhaaf gara fuulduraatti wantati hojjechuudhaaf karoorsitee jirtu gara fuulduraatti wantati gara amantoota kanaatti hojjechuudhaaf faaruu ilaalchisee waa'ee mana kiristaanaatiif wantati karoorsitee jirtu yoo jiraate waa haga ta'e keessaatii karoorri hedduun jiraachuudhaan mala waan ta'eedhaatiif wantoota ijoo ta'an mee tajaajila kanarratti faaruudhaan akkam gara fuulduraatti maal yaaddee jirta? Tole galatoomii barsiisaa keenya. Egaa karoorri egaa namni karoorsaa waan ta'eetti guuta. Karoorri waan baay'eetu jira egaa waan baay'eetu jira waan ta'eef isa egaa hunduma isaan buqqisnu haa ta'u. Ti karoorri nama dhiyootti isin bira geessisu tokko faaruu isa kanadha. Inni kun hojjetameera kiliippii isaa naan hojjetaniin karoorsetti hin jira. Isaarraan kan hafimmoo yoo isin faaruu kana jaalattanii gara fuulduraattillee faaruu albamiidhaan naan dhufa dheenna albabdiin qaba Waaqayyoo biraati.
nanu jadani wakoi na foli nati yo na woli nata uti asini silin kara kumada jebi sajer tan kara tuma sini jechu marbada kara gidia tubi da kana da wuchat jer tanisi me kara na wori na bik tanisi wori na bik nisi wori na jebi tanisi akka na kara tuma tan asini jadi sini jada wakoi yo sagale jirenya sina da gesu na njiru hal njiru kana da ngara fundura tika ngara usagale wakoi yo na wilki sunya da kerana kisah ini ada. Betul le, wakayo Honda kini yu nuaya ada tu. Ega Faru kanandura ujata mega Farun sun Faru jadi Faru YouTube sambil tubi irlati lah kanin negatif ame juru sambil tubi irlati kan negatif ame ga hala gari dan idalamati lah kanin juru jecara namun ni barbar denis sambil tubi resentani acerlatin agi facu ni dan desu jecara ega kanaf ammas faru jetamati juru kanaga kan wal jabesu numada kan wal gorsu kan wal jabesu kan wal guddisus numada jechada malena mebran nu fidufu kana fi gabdoftoni yidida youtube kan data ni gabiye kesese biye ala kan jirtani bolle sekenya farfata fraol tashomeda yadanis kara kallati gara gara tin tola facebook idanis yakasuma bilbila bilbulu datin kanen jajjabesatin jiran nijuru amas akka esa cina dabattan asuman makawa geyutin isininga fadda tumura ga saganta kenya golo batte wanta jiru da tv ordoftota yididia youtube kanta aniga biye kessaste biye alata udatin ordoftoni baye nisani nu ordofu jechala kanaf dagge fattota yididia youtube yokis ordoftota yididia youtube tv warra sidagge fata jiranin mal jettani wanta tittin dubbattu mal tujira sinjechu barwad segala tu berusaha kenyam. Ada warat tiga kanan je cuar baru untuk doftoni editia tu bi warri dawatan. Orri segan tasai roy roti si askara sini sini darbo. Orri lagi fatan nak lagi fatani. Faru hara gara gara wan gari de wan nama tak kenyam. An kesiati. Uga ante wan nama tak kenyam. Sira mana nama tak kenyam wan ikani kara sini wan darbo datif. Angkasa dawatan angkasa dekartani. Baru masa kara-kara reki semua terdeda, aku mana fir jero kena tina. Saganta sehera mana-mana kenya kanege kara YouTube ini dia subi tin wonder berarti fakada watan akar ikatan modal aku yakin. Dalam saka aku tin kabu seni drama gelan nyawa gaya fatu. Eshi tole saganta kenya tu mau rejer aja cara gara full durati kesum mota gara-gara bersisota abuti farfatota kabacuratin walin ihan naja cara kanatif saganta kenyara asumaratte ko golamna gara fudurati bersi farfata kenya farfata fra ol tashoma wajinin debine wala gara jecara kanaf farfata fra ol tashoma wamicha kenya kabacuratin gara yidida youtube tilfuran lagi fatto da yoki sordofto ta ididia youtube da wajinin kan walagartan maka youtube ididia tin akasuma maka lagi fatto ta ken natin galatoma cinja galatoma sinille muamitika shitole ordofto ni kenya biya kesaste biya alati sani kan ordofati jirtan saganta kenya ga guyabratin devine walitrufna mati youtube kana kan intani subscribe gochuratin gara gola ididia youtube akka dabalamtan makawa kayotin sin gafanna kanaf namonni bayin gara gola ididia youtube ti ol insenin jurujecha rakana kesumma kantatan nora olumasina sinin jenne jella
gara fuulduraatti barumsaaf faarulee akkasuma namoota garaagaraa qabanneet gara keessanitti dhufna jechaadha. Agasitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Bakka jirtanitti araarsummaan qulqulleetti dhufu maaramee eegumsa ergamoota Waaqayyoo ibbaaf ayyaanni raajota suuqni wareegamtoota hunda keenya irra oolee kan buleen ufaa ta'uu nagaadhaan tura horaa bulaa deebanaa.